akkamiin ta'ee jetti? Akkaan hin tahiniin qabaa miti. Tole bee maaltu si mudate? Gandaa namni du'ee beeyta. Mana taaziyaa dhayxe. Dhaquu qofaaniin bulee huwi. Duba maaltu maal ta'e? Sharaan afooshaadhaa mooraa keessa dhaabbata. Kadhiiraati moo kadhalaati? Sharaan tokkuma hoggumaallee hamma galgalaa wal boharsaadhaa turaniituma booddee dhiirti gam tokkoon dhalaan gama kaaniin rafnaa beeyte. Afooshaan gariin akkasii. Ni rafee beeytaa namu. Ati hoo? Awwahin xuxuuxa je'eetiin turee dhufee beeyte. Aadumateeti haaya sun. Anumaa dhufee tarree dhiiraa tana maddii takkaan ciise ifaan maan dhaamin. Sharaan cillin ta'e ji. Ammaa lafaa ka'ee bar. Eessa deemta gaa? Gama tarree taanii haa. Si magan. Suutuma je'eetiin jilbaan lafarra dhaqee qaqqabachuu seenee bar. Baasuma qabdee. Cinaacha galeetiin qal'adheetti dhiibadhee bar. Jidduu seenuudhaaf tarra qal'oodhaa takka fuula deebi'eetiin seenee bar. Isaan hin dhaga'anii si'a. Wallee damma'iidhaan rifattee isii suuhannooytee hagooggatu garraaniin sodaadhee taanittichi garagalee bar. Tasisuu baasanitti niin furdoo jettee arbuma ciisu godhe. Jaartiin? Qaamuma malee beekgaa umriidhaan dilasii miti fagaattu 50 taati. Ati hoo meeqa sila? 25. Tole mee haaya. Gaan harkarra kaayadhu maanan ammatiin isiiniis. Achi booda hoo? Achi booda gaa maal gaafatta? Baasuma Saniifuu niin beeka jettee. Hirriibamu? An dhaluma akkas hirriiba bee takkaan agarsiin hin jiru. Akkasuma haaya waan sanitti namni walirra haraashi. Dukkanaa beetee ijaa wal nagarru. Akkan dubbifnees nama jidduudha ammaas. Malaan dhawachuuf seene haamma. Eenyu akka taate beekuudhaaf haawulumaafuu maammilaan godhadha jeetiin ka. Tole maaya. Oluma akkas fuudheetiin suuta je'ee fiinxa dhooytuu isiidhaa kan isin mudhitti hidhatte kana guduunfee bara. Osoo isiin hin beekan hoggaasiif bakka deebi'eetumaan ganamaan ka'e hoggaa bariitus. Dhalaan ganamaan ka'aamii Anis bariisaan ka'eetiin harrara dhaaphee eegu seene haa. Tagalayaatu hunda Osumaan tayaatu hunda ijaan gaggeessuuti takka duubaan dhuftee bulteenaan jettee na bira kuttee bara. Siihuu beeytii wallee. Hoggaan laalu fiinxi dhooytuu isiidhaa guduunfaadha kunoo. Ati hoo beeytee? Beekuu akkamsa ijumatiyyaan amanuu dadhabee huyi. Maaliif? Habootiyya. Isaa baate immoo? Arragaa. Akkuma jirtaafiin jee bara. Anumarra addaatteen dhufee har'a. Silaa jaarsa soddaa duralleen dhaaphu. Maali nagaami? Har'aan tana intalatee tanaan hiika je'eetiin dhufe kunoo. Ajaa'iba maali ammoo silaa maal sittaati? Maali mee onni hiituuf? Waa sadii fi hiikuu fedhe abba. Sadeen. Isiin tuni wayita shanyiidhaan sokkiti. Wayita oomishaa fayyadabdi. Sooman ammaas ni dalti. Tanaafi hiikuu fedhe. Tanumaayifi? Tanuma taatu laaftuudha inni hiikin. Akkamitti? Ta sokkaana qabdi. Ta fayyadabaa rabbi qabdi. Ta dhalaasi qabdi. Odeeffadhu. Arree isaa baate. Haajameetumaan? Haajaa akkami silaa? Mallina dhibeetumaan mala naa dho'ite jee dhufe yaaboo hiikkaa taatus. Hiikkaa akkam? Jaartuma takkaa wal dhibne yaaboo. Haadhuma ilmaanii moo? Afaanuma isiitiin wallaaleehu. Afaan Oromoon beeytu isiin? Jechuun amalaan baanaa bara. Amala hoggaa jedhu. Sa hoggaan oli jeen gadi jetti. Hoggaan gadi jeen oli jetti. Faagumattuu deeffachuu dadhaboo. Tana taatu laaftuudha. Akkamitti? Hoggaa ol akka jettu feete gadi jettaani hoggaa akka gaggortu feete oli jettaani.